Tole shamaa kafuunee daawwattoota kabajamtoota leensaa mul'inaa faamilii jirtu nagaa keessanii nuti nagaa keenya galata waaqayyoo jirra guyyaarraa hojiirra jira jechuudha. Hojiin koo maali hojjettan waliin isaa kanatti tolu kuni barbarree qanaxxasee ta'e jechuudha. Qanaxxisaachuun barbarree keessaa bu'ee irraa mataa isaa ciree amma immoo qimamii isaa qopheessuutti jira jechuudha. Dallasuufanii barbarree jechuudha. Dadhabbii waan dhufaa jiruuf dafee qopheessuufanii jechuudha. Daawwattoota keenya kun akkuma argitan kana akkuma argitan barbarreedhaaf qimamii barbaachisu hojjechaa jira jechuudha. Barbarree immoo qanaxxasee fixee ka'ee jechuudha. Amma har'an bitee doobii fi waan inni hojjetu maa jarjaraan daanqoon badee dhugaan daanqoo sirii manaan baasuuf daawwatu keenya. Kana isiniin jedhaa dishin si qabala dishin jaakkeetti kee darawwadhu akki bifoo been hinqorra qilleensi isaan qorra jaakeetii fiduusi ana kobbortaa guddaana kobbortaan fannoo irra jira moo lafa jira sitti kobbortaa isa gurraacha koo kankoo kun immoo kosorota jedhama. Shokolota yookiin immoo kosorota jechuudha. Hunda isaa walitti naqa. Kot lakkiin daanqonan. Xixiqqaachuun oolu inni. Oko. Kanko. Kanke mo. Kumsa tini kara kanke fanni ke tahu betam ti. Achi kesi tu. Kumsa tini ke kesi. Sakenya tu entah saketi kes. What? Dang koni jole kuti umbas. Kana fakkaata. Paartii waan jettu jechuudha. Dubartiin da'umsa keessa jechuudha. Barbarree ishee qopheeffattee, marqaa ishee qopheeffattee, muuxii ishee qopheeffattee, waan ishee barbaachisu qopheeffattee dhattee ciiste jechuudha. Anis qophii isaa eegalee jira jechuudha. Voi sapete dico, inni na tulfata, kobbortaa isa gurraacha hin beektu? Kobbortaa sana kan uffadhu kobbortaa isa gurraacha wanti kana miti kana naanna laboon uffadhu natti uffata isku. kabidha Jira kobbortaa ni maali kobbortaa gurraacha hin beektu? Bishi wanti gurraatti wanti jiru algaa shikeetirra jirtu sana fidish mun uffadha. Ishi gurraatti kooti ishi gurraatti sharbi gurraatti faifaan uffadha. Amma kun isumaafi what? Ya gudii waaqa. Lakkiin daanqona naa lakki miraan qabaa lafiree isaa argatan. Barbarree kan mi'eessu isadha. Kana
barbarree kan mi'eessu isaan kana dhachuudha wajjin yoo dallasame mi'eessaa jechuudhaan barbarree amma suusaas shinaaf itti sadee kun shiman ofirra buusan akka ulfaatan naan hojjedhu. Dishin siqasii hanyuu ta'a siqisha. Dishin bakkeetti ni ta'e. Booda nu dida. Rafunu dabba. Adee rabasnu. Oga. Gayon. Gare bi. Nyata uci kan ya gemre. Oga. Sifide. Sade. Kantor kami usifi. Amma chocolate creamy sa sifan bita. Ganama sadi batte nyaate baata barumsa keessa. Yo. Boru sifan bita. Har'a jaani odin baaneef malee sifan bitaash. Kaleessa immoo isaan barbaadu hin arganne dhaqeen ture. Sana ni barbaadu otoo hin ta'in kan biraa jira. Chocolate isaa. Loozii immoo chocolate sii wayi. Chocolate. Soyyaa. Kamtu muncaa. Muracaa. Kan caalu. Looziinis bareeda. Kamtu muncaa. Daabboo dibanii nyaachuuf. Looziinis bareeda. Loozii kireemii isaa bareeda innis dibanii nyaatu daabboo. Rakkoon qabu. Kawaasa mure. Kanatti barbaadde. Kamsi wayi. Loozii. Juusii. Chocolate. Ash. Barumsa kennaa dhattu. Isa dibatteet. Fudhattee dhatta barbaaddes. Kursiidha jechuudha. Ishee. Baalasaas. Baalasa. Baalasa. Ta'a. Babbaan maa turanii? Masii biratti gorammoo? Daawwattoota keenyaa hawaa barbarreen akka kanatti qophaa'uu fi jira. Jedhaan qopheessaan jira jechuudha. Yawalluu fi Eenyu babbaadha? Maal hojii inni foosaan? Mudunaa faana jiru. Mudunaa faana wal arganta. Mudunaa faana jira. Mamayyuu mana sakana dhufin eeyyuun. Mana sakana. Ganaa jaara. Ijaarsarra jiru miti. Ijaarsarra dibuu. Dibanii fixanii. Waan baay'ee tafa garuu. Maal? Shinti beetii. Shinteetii bee qotaniiru. Qotameera bara. Ishii. Wanti. Maal? Man. Mana. Mana isaa. Manumsaa hojjetaniiru. Keessa Laa mana shinti beetii. Qorqorroosa. Mana fincaanii malee. Hojjetaniiru. Mana fincaanii. Mana fincaanii jedhama. Hojjetaniiru. Oromiffaan mana fincaanii jedhama. Mana fincaanii yaabee. Ingiliffaan immoo mana shinti beetii. Shinteetii miti. Tuutar. Tuutar. Shaawar yookiin. Ingiliffaan miti. Amaariff. Isa gambeen daawwattoota keenya natti kolfisiisiin kaa Ingilizanyaa hin beekon. Maaltu kolfisiisa? Ingilizanyaa miti. Ingilizanyaa no. Amaariffa. Amaariffa no. Shinti beetii jedhama ka Amaariffa. Akkoo shinti beetii jennaan jiran jedhamati maali? Inni shinti beetii jechuun Amaariffaan. Mana fincaanii jechuun Oromiffaan. Oromiffaan. Ingilizanyaa no. Maal jedhama? Agotot.
Agotu tole. Total, yes. Agotu tole. Total. Agotu tole. Antara kofana yang berbadan Inggrisnya sini asomna. Oh my God. I go to toilet. I go to I wash my hair. I wash my hair. I wash my hair. Maal jechuudha. Maal jechuudha fuula. Indagattee. Dhugaa? Maali? Show me you air. Show me you for. Nani fakkaatti. Nan dagadhe dhugaa. Dhugaa? Jaan. Mana teenyaan dagattee? Dhugaa moo? Daabbichaa raafuni. Raafunaan. Ati raafuneetu nyaanna finne. Anis beela'eera. Maaksasii nyaanni. Iddoon koo maaksasii. Adillee nyaadhe. Yoom nyaata? Maaksasii nuti kan misaadha. Maaksasiin nanna barumsaa galtu kunoonna misaa booda isa nyaatamudha. Misaa booda nyaatamudha. Hanga misaa booda nyaatamu. Nyaatamu? Lami? What? Daawwattoota keenya laayikii tuqaa. Egaa daawwattoota keenyaa kunoo qopheessee jira. Isaan kun baalota barbaadamanidha. Isaan kun hundumtuutti namu jechuudha. Kan biraa immoo duratti shunkurtii xixiqqaa kanaatu jiraayyuu amma immoo asheetumsaa bitee ittiin dallasuufani. Kun dhiqamee ganaa irraa ciramee ittiin dallasama. Zinjibila. Akkuma argitan zinjibilli muraasuma isinitti agarsiisaa. Zinjibillis kunooti. Kana fakkaata. Kana hundumaan hin dallasama jechuudha. Qobaattis immoo koroorimaa qimaqimamiin erga dallasamee qooree qimaqimamiin itti namu jira. Kan qobaatti bitame jechuudha. Kanaaf barbarree daasisuun siraataan yoo daakame namatti tola jechuudha. Waxiin isaallee mi'aa. Barbarreen daaksisuu jechuun qimamii isaa yookiin dallasuu. Erga dallasameef immoo biddeena tolfamee innaan ka'e. Biddeen tolchee innaan ka'e nani ammasa jechuudha. Isuma dallasameni isuma amma shakashakame amma qimamii wajjin hin tumama. Isuma bullaa isaanii immoo deebisee ibiddarra asiifachuufa jechuudha. Nanni ammasa jechuudha. Sirriitti ibiddi tuquu qaba. Isa booda barbarreen nama gubu duwwaayyuu nyaatama jechuudha. Isin agarsiisa hunda isaatu paartii lammaffaa irratti walitti dhufnaa nagaatti turaa. Chaawu baay'ee. Laayikii tuqaa daraa keessa.